niitii kiyyaa nama biraatu narraa fudhatee anis immoo nama biraa jalaa niitii hatee fudhee what you say maal jette galoo torbee lamaan booda immoo OBN irratti si eegna ka niitii kee nama biraatu fuudhee ati immoo darbiteeti nama biraa jalaa niitii fudhattee jechuudha. What this guys namni tokko niitii kiyya fudhate jedhee innis niitii namaa fudhachuun gaariidha. Gaarii miti jechuudha. Gaarii miti. Warri naaf gammaddanii baga naaf gammaddanii jettee fuudhuu keetitti nuti hin gaddine ammas taananii nuti hin gaddine jechuudha. Ani gama kootiin I am happy hin gaddine jechuudha fuudhuu keetitti. Garuu immoo niitii namaa fuudhuu keetitti baxaamii na gaddisiisee jira jechuudha. Maaliif jennaani niitiin namaa kanuma niitii namaati. Sii galee meeshaan namaa tokko yeroo ergisaatiyyuu jechuudha. Yeroo ergisaatiyyuu yeroo ergifattee amma galchitutti si cinqa jechuudha. Niitii namaatis fuutee taananii akkasuma si cinqa. Niitiin namaa kuni maal sirra wanta haaratu jira? Wanta haaratu jiraayin jedhe. Kan niitii namaa dhirsa tokko jalaa fuutu dhirsi kanuma akka keetiiti. Kee wanta namni sirraa fudhateef yookiin immoo wanta dhiira biraa laaltee deemteef miti. Nutis kan jechaa jirru akkuma dura boochesanii ammas boo'ichuma sirraa fageessu jenna malee nuti fuudhuu keetitti hin gaddine. Fuudhuun kee nu gammachiisee jira jechuudha. Garuu immoo niitii namaa fuudhuun kuni baay'ee nu gaddisiise. Maaliif jennaani boo'icha ati yeroo darbe boo'icha suni dhiira hundaa obboloota kee shamaraa hundaa baay'ee gaddisiisee jira waan ta'eef ammas akka wanti sun si muudanneef malee nuti fuudhicha kee yookiin immoo jireenya ijaarrachuu kee jibbineeti miti galoo akkasitti hubachuu qabdas siin jedha. Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu annagaa kootii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jechaa warroonni maatii kanaaf haarawaa taatanii laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas immoo laayikii kan yeroo hunda gochuu hin dagatinaa isiniin jedha jaalatamtoota kooyi. Maal isiniin jechuun barbaadee galoo galaanaa kan jedhamu mucaa miidiyaa irratti yeroo tokko jaalalleen yookiin immoo hiriyyaan isaa baay'ee inni jaalatu isa gattee nama biraa akka jaalatte akkasumas immoo inni miidiyaa kanarratti bahee boo'ee boochisaa ture jechuudha. Baheetii boo'ee boochisaa ture garuu har'aan tan ammoo hiriyyaa gaarii takka argatee innis kan jedhee ani jedhe haadha manaa koo yookiin immoo hiriyyaa koo ani baay'ee jaaladhu dursaa kan narraa fudhatee dhiira anis immoo sababa saniifin dubartii kana yookiin immoo shamara kana dhiira tokko jalaa fuudheen jira yookiin immoo ishiin akkanatti heerumtu akka ana waliin jaalala eegaltu gaafadheen jira. Isheenis immoo sana dhiistee natti heerumuuf qophoofteerti. Qophoo ishii natti himtee jirti jedhe galooni. Galoo ani wanna tokko siin jedha akka namummaatti jechuudha. Fuudhuun kee nu gammachiisee jira. Koongiraa cidha gaarii siif haa ta'u, jireenya gaarii siif haa ta'u. Garuu dubartii kana dhiira jalaa baastee fuudhuun kee gaarii miti. Sii galee gaarii miti. Dubartiin kun waa'ee kee hubattee jirti. Borus immoo si dhiistee deemuu dandeessi. Sii galee si dhiistee deemuu dandeessi. Kanaaf jennaani osoo sii danda'ame dubartiidhuma siif taatu kan dhiira jalaa hin baasne osoo hin taane kanuma siif taatu kanuma jaalala dhugaa si jaalattu fuudhuu qabdaa ture. Anyways hin taane siif hin danda'amne fuutee jirta rakkoo hin qabu. Jaalala siif yaa baay'isu baay'ee rakkoodha ka. Baay'ee rakkoodha sii galee jireenyi addunyaa tuni cinqii baay'atti. Kanaaf jennaani bakka
obsuutu barbaachisa. Wanni hundaatu obsuutu barbaachisa. Jecha namaatiifis iddoo hin qabaatinii koomentii maaf immoo hin deebisinii. Koomentii ilaalteeti ati bifa aariitiin kan deebisaa jirtu garuu immoo wanta akkasii kuni gaarii miti. Yoo siif taate okkee siif taatee jirti. Garuu koomentii akkas jettee uummataaf hin deebisin. Uummanni amma fakkeenya eega tanas dubartii dhiira jalaa baaste ta'ee torbee lamaan irratti OBN irratti seegnaa. Kana jechuun isaanii maaliifi dursaa nagattee deemte jettee boo'aa turte. Ammas immoo deebitee boo'uun kee wanta hin oollee jedhanii qeeqaa siif kaasaa jiru jechuudha. Kun dhugaa jiru. Maaliif jennaan ammas dubartii kana dhiira jalaa baaste. Atis aariidhaan akkas goote. Aariidhaan ishees wanna si dhiistee deemtee fi atis immoo dhiiruma tokko jalaa hin baafadha jettee wanta karoorfattee fi dhiira jalaa baastee jaalala waliin eegaltee jirta. Egaa yaa ta'u wanni kuni bu'aa bayii baay'ee si muudachaa jira waan ta'eef homaa miti jabaadhu. Fuula duratti tarkaanfadhus siin jedha. Kanaaf jennaan hordoftoota koo galoottis hin murteessina. Jaalalli jaamadha. Egaa jaalalli jaamadha jedhamee akkuma ishii sun jaamsitee biraa deemtee dhiirri biraa irraa fudhatee inni immoo dhaqee dhiira biraa jalaa dubartii kana baafachuu danda'ee jira jechuudha. Kanaaf jennaanii galootti hin murteessina. Galooni miira aarii keessa galeeti dhaqee dubartii kana dhiira biraa jalaa baafate malee jaalalaanii miti jechuudha. Kanaaf jennaan obboloota koo yaa jaalatuu jaalala isaanii immoo waaqni haa eebbisuu fi umurii dheeraa waliin isaan haa jiraachisu siniin jenna yaa galooyi. Egaa boo'icha keessirraa haa fageessu, boo'ichi keessirraa haa fagaatu, jaalala siniif haa kennu. Akkana siin jenna malee nuti homaa waa tokkoyyuu siin jechaa hin jirru. Garuu immoo kan nu gaddisiiste akkuma duraanii sanii torbee lamaan booda micoon ammaa suni nagattee deemte akkanatti dhiira jalaa baasetinii amma immoo ishiinis nagattee deemte jettee akka girrigirrii hin baasneef malee waa biraatiif miti jechuudha. Kanaaf jennaanii jabaadhu akkuma itti seentetti jabaadhu, tattaafadhu, jireenya gaarii, bara gaarii, horaa bulaa, deebana, lama taaciisaa, sadi ta'aatii kaasiin jenna yaa galooyi. Kanaafi garuu jechuudha boo'icha kee dhuftee akkana na goote dubartii jechuun akkana jettee lammaffaa boochi taananii wal argina siin jenna. Kanaaf uummata keenya itti murteessina irra akka ta'eeti.